Jirra jirtu uummata keenya qaqaalii guutuu addunyaa jirtan. Ashamaa harka fuunee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata qaqaalii fi gaarii jirtan. Har'aan tana waan haaree tokko qabannee isin dhufnee jirra. Akka addunyaatti waan baay'ee nama qaanfachiisu, waan baay'ee nama ajaa'ibsiisu, waan baay'ee nama kofalchiisu, waan baay'ee nama barsiisu. Yeroo ammaan tanaa kana keessatti jechuun dargaggeessa dalagaa hin qabne ka biyya tana uffisu jiru, ka biyya tana guddisu jiru ka jedhaniin sun jechuun. Kan dhiyoo tana Abiyyi Ahmad mootummaan keenya guddaan miidiyaa irratti as ba'ee dargaggeessa biyya guddisu, dargaggeessa biyya kuffisu jee, dargaggeessi biyya kuffisuu danda'a, biyya guddisuu danda'a jee dubbate san. Arraan tana sana isin garsiisa. Arra dargaggeessi maal godhu jira? Biyya kuffisu jira. Boqqolloo guyyaa takka ashitaan qonne har'a ashitaa boqqolloo mataa 50 50 muratee jechuudha dargaggeessi. Mee mataa 50 gaafa nyaate ilmaan isa boodaa too meeqa nyaataa jechuudha. Kanaaf dargaggeessi yoo boqqolloo mataa 50 nyaattan biyya kuffistanii yaamtanii yaadanii, yoo immoo kuntaala 50 oomishtan biyya guddistanii jettanii namni xiinxaluu danda'a jechuudha. Kanaaf dargaggeessa keenya boqqolloo xiqqeessaa, boqqolloo warra mataa 50 50 nyaachuu jiruun isin garsiisaa jechuudha. Kanaaf ummata dargaggeessii warra jennuun kun warra biyya tana kuffisee jechuun ni danda'ama jechuudha. Haala ammatti jiru kanaani akkaataa isaan itti biyya kuffisan isiniin garsiisaa jechuudha. Daareektii akka biyya kuffisu jiraachuu isaanii isiniin garsiisaa, na wajjin ilaala. Kun ola. Mee ilaala, ummata ajaa'ibaa laala. Dargaggeessi lameen kun keessattuu ummata biyya kuffise tana laala. Warra jirtuu nyaatu laala, jirtuu. Laala. Kun amma dura bu'aadha. Dura bu'aa wal qabaa jirtuu nyaatu jechuudha. Kaan bilchoo nyaata. Mataa 50 50 boqqolloo lafa jiru tana ni gartanii. Taan ibidda keessa jirti. Taan goggee dura jirti. Laaluu dandeessan istaayila kanatti. Wannummaan boqqolloo ishee mana kana keessa jira nama ajaa'ibsiifte jechuudha. Laala muudii tanatti jechuudha. Kanaaf dargaggeessi keenya warri viidiyoo tana gartan kamiyyuutu istaayila kanatti ashitaa nyaadhaadhaa isin jenna. Viidiyoo tana warri agartan kamiyyuutu istaayila kana yoo ashitaa nyaachuun beeyne. Baalaaf qaxalaa fi jimaa keetirraa jaalala dhugaatiin na qabeessirraa. Baalaaf ashiitaaf boqqolloo irraa jaalala dhugaatiin na qabeessirraa. Si nyaadha jechuun ilkeeta qaradhe. Qottuu yaa ashiitaa bilchoo taniin qotadhe. Baalaaf qaxalaa fi ashiitaa tootirra jalaala dhugaatiin na qabeessirra. Kottuu si nyaadhaa ashiitaa tooti. Yaa ashiitaa tiyyaa taniin qotadhe. Kon seenaa illee. Koo kaabar seenaa dha gaaf tokko. Gaaf tokko ashiitaa kenna wajjin nyaanne na homme. Homme yaa illee. Hotte. Gaafa ilmoo ta'e dhalte ilmoo ta'eetiin achirra barreessitee laalte laalmee akkaataa itti hojii afaan Oromummaa. Magi. Caat bakiiloo sijaara babaa. Reediyoo bateefi wajjin bajoota. Ashitaa bashiiroo aannaniin bawatat. Jenga jenga. Ijoolleen kan jala yeebe. Deem gaa deem gaa mana irraa darbe ta'e rabbii jee mana irraa darbe gombee hanga isaa nyaannu. Anas jala deemin. Anas jala deemin. Ana biyya ta'e tokko jala deemin. Atis bira taa'u. Ano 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 biroo. Atis garagalta isin dura. Walaa walaa hin gargaara. Abbi isin garagalta. Ati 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 bakka ati ati dhiisi hin taane. Ati nama beektu wallahi. Waa'ee qara iyyaa yerri kan sinimne. Naayiman isin hundaa'u. Bakka Wallahi jarisan. Wallahi wabillahi nama hin jedhan. Dhaabbata nama oban. Wallahi wallahi. Wallahi. Yoo yeroo sana afaan isaanii sana ilaalu. Wallahi hin danda'u. Sama yaa deemtu maasi godhaa hojjete. Haa ta'u haasi godhu kan jedhu barbaada darbe. Inni ta'ee inni boqola biyya. Baba asirraa jira kan inni naam. Ay mucaa shaamee keenyaa du'e ashita dada. Laal. Gargaaraa. Dhumne. Masale. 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 Kottu nyaata. Waan nuti waan ni nyaata kottu. Waan ni nyaata. Ni nyaata, waan ni nyaata. Akkaan itti bulu ni beektaa, kottu ni nyaanna. Ashiitaan ni nyaanna, waan sanii ni nyaanna. Kooka. Oh. Wayin. Obboleeyyo akkamiin ni Siin baana ani jiru, kun biyyoota laalu biyya jiru. kan biyyoota laalu jiru siin baana. Siin baana. Subscribe, like, share godhi. Garuu wajjin nyaannaa kottu keessaafuu dhalaan akkaan jiru silaa jette. Nama isaa sana nyaatanii beektanii. Nama isaa sana nyaata asumarratti mallaas nyaata isa laaltee murteessuu dandeessa. Baay'oonni halkan tokko waan inni ta'u. Sifin hima. Eeyyee. Baay'oo halkan tokkotti karaa 5 jira. Ba. Maaliif jettee mucaan kun boqqolloo qaccee waan nyaatuuf maal qabdi? Keemikaala maal qabdi? Kaarbohaayidireetii fi pirootiinii. Kaarboonaayidireet pirootiinii qabdi hundi tun. Istaarchii qabdi maal? Istaarchii qabdi. Maaliif? Qaama isa keessa seesee waan dafee ispermii karaa saffisaan siimuu danda'u. Tana nyaadhaa. Masala. Masala. Abijji daame. Ejjem. Dukkaana. Mucaa miti ijoota gaggeessee gartee dafee deemu jennu. Sigara bakak. Cat bakilo sigara babaka. Zazon batepe watat bajoga. Jajjemi yaa bitu sijaara. Cat bakilo sigara Yoo babaka. sijaara naa bitu baatte kottu mee afgaansanii fi niraarra. Akkasii miti akkasii miti. Cat bakilo sigara babaka. Reediyoo bateepi watat bajoga. Intala bareedduu wayyaa shagaa adiyyee koo ni qamaana. Jimaanan biitees 200 amma jimaa miti kaa. Adiyyee koo ni nyaanna ashiitaa. Ashiitaanaan fiidees 200 takka qoqoreetiin si kanna ati sirraa qoqortee na deebista. Achi booda waliif kennina. Achi booda afaan keessa. Achi booda. Mataa walirraa goona. Achi booda. Mataa walirraa goona. Achi booda. Mataa walirraa goona. Caat bakiilo sijaara babaaka ashiitaanaan fiidee firii 200. Achi booda takka ni waada. Anis ni nyaadha, atis ni nyaata. Achi booda. Waliin ni jenna. Achi booda takka takka takka. Achi booda. Yenna. Achi booda. Masalah. Ini kalau jatuh sekejap bang juga. Beta sih bang dia. Sanuma. Waay. Oh, kau ada tadi. Nyaata. Walau belanya tadi. Mama kita beta sih ini boleh. Beekon. Bani jiru. Jalan rabbi tidak ada. Wallah jalan. Wallahi billahi nyaanna. Masalah, masalah, masalah. Awak makin mata mereka nyanyi mau lihat. Meeshaa Walau belanya mata mama kita anu kan apa kalau.